Ni cabsa kaasi. Caccabsa akka feete godhe. Okkoo kaasi. Abboon handayyaa yaa. Fuula kaasi. Dhugaa rabbi dhiisi yaa yaa dhiisi. Ani badiyaa mitoota hin dhootta. Minguu annan fuula jedhin deema. Bade mara maraata. Yoo wallaa akkatti maraadhaan ta'an sirraa achi dabarsa sin garsiifne hoo. Bade maraadhaa duraadha. Ah way. Yoo akkatti yoo garaa kana mitoota dhaaf fidee garaa kana hin qabbeessine hoo. Sirnaan jiru sirnaan jiru wallaahi. Kanaas gubadhee hin jiran maan tana. Maal Kaasi. Bilbila hin beekne bari yaa. Kaasi maal goota? Hooyyee kaase waliin haase. Lakki amma maal gochuu kaasa? Adawwaraa jiru sun ana maal jalaan kaasinaa yaa bada maraata maalumaaf ana jalaan kaasin ana. Jaartiin tee sirraa sirraa murtee waatu sirratti hafee sin garsiisa Samiira sin garsiisaan jee bar kottu sin garsiisa kottu. Warri kumantiidhaa kana akkam isin godhan naan meeshaa hin qabne ana ana ima meeshaa jartiin irraa murte baasee sin garsiisu ture baay'ee si garsiisu baay'ee garsiisu Akka bulee akkam jirtu naa haasanii fayyaadhaa jirra jirra jirtu dhufeetiin jira. Jara keenya arraan tana nan aare nan aare tokkoffaa dhaggeeffadhaa warreen an dheeda waa'ee isaa daraa dubbadhe san namoonni baay'ee keessan ana arrabsitan komantii keessanii fi maqaa keessanii wajjin dhumarratti haga viidiyoo tana deebisaa gaarii isin hannaati ana dhageeffadhaa dhageessanii hay keessa qottanii qottanii tuffattanii hay anumaa tuffattanii ana arrabsitan khalaas saadallee radda godhee isin garsiisa dhageessanii mi tanaaf jecha jara keenya warri ana arrabsitanillee tokko tokkotti waliif keenya tanaaf jecha yaaya dhageeffadhu bada malaadha malaadha duraadha miyyoo maal ooltu خلاص nagar naaf ati bar walitti hin jee bar yaa خلاص anaa fi ati walumaaf teenya hay dirqama خلاص duraanuu wallaahi naaf saadan wal jaachaa ture jara keenya ammallee irratti godheetiin isin dhageessisa yeroo baay'ee bilbilan kaastu wajjin jirti xiqqoo rakkoo keessa jira Itti tanallee hin baasiin hangatte viidiyoo illee hin birin hangatte maaliif isaa achii kan tumu kan laaleetiin garaa gubadhee jechuudha viidiyoo kaadhe qotaa isaatiif. Batti malaadhaa duraadha. Bilbila an dawlu san hogguu ishiin ho'a jala kaasii sin gattu san yeroo san maal jalaan kaasinaa yeroo san. Yeroo san maal jalaan kaasiniin jee bara. Takka ati siin jaa eeggattoota keenya wallaahi yaa tiyyaatteeti anaafati walumaa teenya. Yoo qotumaa jechuudha jara keenya isiinillee warra ana arrabsaa jiru kanaa fi qotaa yaa'ati jechuudha. Yoo jechuudha michuu tana fidii isin agarsiifne walumaan laalla mee jechuudha har'a yaa yeroo bilbilli saa dara dawwalamu san ana hadawwalaa jiru yeroo san yaa'aati maaliif ana irraan kaasin. Mira mira malaaxaa farummaa isaa jechuudha. Meelumaa haa daawwannu. Maal sirrii godha? Maal godha? Kun si bilbila. Kaasi. Bilbila hin beekne bari yaa. Kaasi maal goota? Bilbila hin beekne bilbila hin beekne kaasuun hin barbaadu sin jedhe walumaa galatti. Lakki bilbila hin beekne yoo ta'u taate waa achi keessaan si nyaata kaaftee nuun hin jettuuni. Hooyyee kaase waliin haase. Lakki amma maal gochuu kaasa kaase. Waliin haasoo barbaadne. Okay, kadawwaraa jiru sun ana maal jalaan kaasinaa yaa bada malaata maalumaaf ana jalaan kaasin ana kadawwaraa jiru suni maal ana jalaan kaasin bada malaataa duraadha soo sanuu daa biyyoo biyyoo ulan tun ta ilaalummaa ana kadawwaraa jiru sun maalam kaasin khalaas saada ibitti naa baatu khalaas gubadheen jira Mana saggasa olteen bulii baafadhu lubbuun teetin. Yoo mallaqa barbaadde manni si ergaa koottu. Dhageesse? Kana gowwaa mataa malaaxaa godhee jechuudha. Hayi. Maalin jedhu namummaan akkana gowwaadhaa dhamaa. Wallaa dhamaa uduwaadhaa. Kanaafuu anaaf inni hojii waan jechuun. An bilbila ni cabsa kaasi. Caccabsa akka feete godhe. Abboon handayyaa yaa. Dhugaa rabbi dhiisi yaa yaa dhiisi. Silkii dhaba. Wa'ani badiyaa mitoota hin dhootta. Minguu annan fuula jedhin deema. Bade mara maraata. Yoo wallaa akkatti malaadhaan ta'an sirraa achi dabarsa sin garsiifne hoo. Badi maa ta'u Miyyoo maa godhan jee bar maa godhan. Hay. Way ani badi miyyoo na yala jesse bar. Wal awon ah way. Yoo akkatti yoo garaa kana miyyoo sana fidee garaa kana hin qabneessu sirnaan jiru sirnaan jiru wallaahi. Kanaas gubadheen jira ammaan tana. Ha? Maal jedhamne dhamaan akkana? Ati yoo harreedha. Achi deemsi jee maal ibsitees dura. Gowwaa duraadha. Hay. Hagalisituu maal keessa amma jira keenya. Miyyoon tun jalqaba dubbii barbaadne jechuudha. Isumaatu shakkii sana takamnan duraan sis tamu nagaa inni dubbisa walii dubbisinaa. Inni shakkii kana kaameen karaa kottu jeen. Maal namni gowwan akkana malaaxaa duradha. Wallaa kana moluu maal jedhamu fokkota. Miyyoo maal namni akkamitti gad deebi'ee dhalaa tuqoo dhalaa gad deebi'ee namni akkamitti uma? Hayyee takkaan isin jaati jara keenya wanni jechuudha boodan za'achuu ofii halkan keessa hogguu isaan inni rafi booda isa raffisiiti naata gulisaadha dhageessee ammoo jara keenya warri ana arabsaa jirtan kun aniin kun maali maali isin balleesse qoy maali isin godhen komantii irratti jechuudha si boo uummata Oromoo akkuma godhan boo an dirqama jaalachuu hin qabnu wal jaalachuu hin qabnu yoo isin miidhamuu qabdi haa dubartiin miidhamuu qabdi akkam jettan isin mataa keessan irra dhaabbanii hin laaltanii sirriitti warroonni nama arabsa nama arabsu kun falsafuu dubartuun wallahi nuti komantii teessan tanaafi waliin daawwanna nuura. Shuu. Ha? Ha? Aha. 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 Shuuf jaartiin tee sirraa sirraa murtee waatu sirratti hafee sin garsiisa Samiira sin garsiisaan jee bar kottu sin garsiisaa kottu narraa murtee sin garsiisaa kottu waa. Si boo si warri kumanti tuni warri kumanti dha kana akkam isin godhan naan meeshaa hin qabne ana ana ima meeshaa jartiin irraa murte baay'ee sin garsiisuu re baay'ee si garsiisuu baay'ee si garsiisuu hin jedhu miyyoo baay'ee si garsiisuu isin garsiisa baasee ana ana akka tarbisan hiika hayyee lammata warri kumantii tan barreessitan komantii irra barreessitan hunda hunda keessan jechuun tokko tokkotti maqaa isin dheetiin jira lammata barreessinaan web teessan illee miidiyaa kanarratti dalagaa isin godha. Wallah hojiitti isin dalagaa godhanna dhimma waa isaa dhala waa hunda jechuudha karaa bilbilaa irratti karaa bilbilaatiin miidiyaa irratti hin baasinaan jette tanaaf hojja jara keenya walitti deemna yaadi uummata komantiidha.